banattanii huusaa ooltan guyyaa. Goojjamee Oromoo nyaattu warra siirii, ummata siirii siiriin guutame. Sheekota qabdan, sheekonni teessanii siirii malee maal beeyti? Oromoo maal jijjiirtan? Kunoo masjidni keessan Hararii diigamuu deemaa, bismillaahi kariimi. Achumaan Harargeellee waliin haa diigamtu Oromoo. Ummanni Harargees waliin haa buqqoo, haa diigamu. Ana ilma sirkoo mandootu jedhe. Ummata safuu hin qabne, ummata hirbuu ganamaa yaadanne, ummata lafee shinniigaa Oromoo sanii yaadanne haa buqqoo. Warra dhageeffadhaa, warra dhiiga Oromoo irra dhaabatu, warra gootota hirbuu Oromoo nyaataa jiru ummata Harargeeti. Na dhageeffadhaa. Rabbiin isin haa buqqaasu ardii samirraa, dhageeffadhaa. Warra harreen gootota Oromoo yaamu Harargee si haa buqqaasu yoo lafeen lafee Oromoo taate. Dhageeffadhu. Yoo lafeen Arsii dhufee Calanqoo irratti kan ilmi dhiiraa tokko dhufee cabu taate, dhageeffadhu, millikii harreen dhufe kasirraa deebise isaani, dhageeffadhu. Lafeen isin haa cabtu. Caba lammataa Rabbi isin haa cabsu, dhageeffadha Harargee. Hin ka'in, cabxee lafaan ka'in, gabrummaan tantee Oromoof gabroomi. Gabrummaa lammataa. Gaafa Oromoon bilisoomu Harargee gabroome Oromoofati. Na dhageeffadhu. Isin gowwaan isin keessa dhalate. Oromoo hundaa arrabsaa jira. Amantaa namaa qeeqaa jira. Akka waan amantaa qabdanii amantaa qabdaa, mee Harargee mee maaliif wareegamte? Shahiidummaan keessan mee fidinatti? Eessaa wareegamte? Bar goonni keessan kun Yaman irraa deebi'ee Oromoof lole. Kun eessa deeme? Kun gara Somaaliyaa gad laallate. Gara gaafuma kana eessa jirtan isin Oromoon? Ilma guddifannaa ka jedhan ilmaan Harargee ta'an seenaa kana ilmi sirkoo mandoo itti tiingi godhee yaadeti. Oromoo kutaa 11 maa gara Booranaa hin badin? Hayyuun Harargee san gara Booranaa maa hin badin? Oromoo warra olii jechuun warra gartee akka nafxanyatti isaan laalan, warra isaan akka Amaaratti ilaalan jechaadha. Gaafasis dhaloonni isaanii harreen Oromoo yaaman har'a sila. Na dhageeffadhu. Arsiin jaalattee jibbitee warra gartee sirna dimokiraasii tumee, Oromoof sirna gadaa tumee, Madda Walaabuu irratti sirna addunyaa kanaa kalabse. Arsiidha hortee Madda Walaabuu keessatti. Deem baradhu. Sumaalee jala deemuu malee, warjiil Ogaadin jechuu malee eessa abbaa kee beeyta? Waa'ee Oromoo maalitti beeyta Harargee? Mee afaanummaan keessan hay jedhee kabarraa'ee jira afaan Oromoo, kitaaba afaan Oromoo irratti, dictionary afaan Oromoo irratti loqonni ka barreeffameen kitaaba hawaasa bal'aa ummata Oromoo aslii ittiin dhalateen ka barreeffame. Hay fi heeyin kan kee hin jiru achi keessa. Na dhageeffadhu. Ati kitaaba kan kee Profeesar Hasarii kan kee hordofiiti afaan Chaayinaa saniin si haa barsiisu. Arsii qeequu yoo hin dhaabin isin sala Arsichi. Copy link godhaa. Namni na jala jirtu Harargee nooltota ummata tortoraa kana hin ta'in, copy link godhi sirkoo mandoo tiyya. Copy link godhi gowwaa jetti. Dhageeffadha. Mana kiyya dhuftaniitiin bara yeroo an diqaaltota keessan dhoorgaa isiniin jedhu, dhageeffadha. Laal muxxee kamtu harree sala jee. Laal, dhageeffadha. Dhageeffadha Oromoo, isinitti hima. Ummata barre Harargeen mee xiyyaara kamiin imalaa jirti? Xiyyaara kamiin baadiyyarraa baadiyyatti imalaa jirti? Harargeen mee natti himi. Harree malee maal qabda Harargeeti? Harargee bar warra horii manaa hin qabne ati. Arsiin bar warra kumaan bobbaafatee warra kuma ol ilmatu. Deema, Tuulaman nu beeka. Warra Kumsaa Morodan nu beeka, gootota warra ilaa ammaa aangoo harkaa qabu. Arsiin bar kuma bobbaafata. Maal qabda ati harree fi yoo sangaa tokkicha fuulduratti hidhatte malee? Jimaa lafarra dhaabdee jirta, mee Harargee maal qabda natti himi? Arsii qeequu barbaadda? Ummata bakti. Tu najisa ummata. Hulaas hulaa keetirraa sangaa tokkoof harree dhaltuu takka qabda. Maal qabda? Harree sanuu saltaa gaafa jaartiin sitti ulfoofte. Gaafa jaartiin tee ulfoofte harree masanuu saltaa argichi, na dhageeffadhu. Sheeka taate, shayxaana taate, harree masanuu saltan. Isin adamnee mire harree sanuu warri waan saltaniif haati hattuun ilma namantuu jette. Namni waan ufii qabuun nama arrabsaa jedhan. Wallaahi laziim, itti amanaa, itti amanaa. Arsii deemiti, Arsii deem, qoradhu seenaa isaanii. Ummata deem dhageeffadhu, Arsii yoo siin jedhe mataa Arsii siima. Deemiti, yoo islaamummaa taate deem Baale dhaqi. Biyya madliisaa, biyya gartee jimaan haraama jedhu. Jimaa ummata gartee biyya gootaa deem dhaqi, biyya Huseen Bune. Deem baradhu jeenyummaa. Deem holqa Soof Umar daawwadhu, biyya Oromoof seenaa. Deem daawwadhu, deem bari. Ummata noolee seenaa maal qabdan isin? Lafee Calangoo dheengadaan dhaladheetiin Oromoon itti lafee sanirratti gootota kenna jennee nuti dhaqnee itti siidaa isinii ijaarsifne. Gootota ebaluu jettan. Harargeen gootummaa maal qabda hoo jimaa malee? Gaafa jimaa quuftan quban qabdan Oromoo. Oromoon Harargeen qabsaadha. Harargeen, dhageeffadha. Nama yoo lafichoo Oromoo tana nyaatuu deemu, ajjeesuu deemu. Oromoo tana waraabessa Oromoo nyaatuu deemu malee Oromummaa qabdu Harargeen, na dhageeffadhu. Mee afaan keessan kana sirreeffadhaa, afaan Oromoo walitti sirreeffadhaa dura. Dhageeffadha. Nama arrabsuun dura haadha keessali, haadha keessali, እናት ትበዳይ ሻርሙጣ ልጅ, warra haadha salaatiin guddatee barisin. Nuti haati teenna kabajaa qabdi. Alhamdulillah, dhageeffadha. Nuti ummaa teenna eenyu oli jaalanna, matarra nu jirti, dhageeffadha. Jecha kana jenne taana biyya keenya nu jeesan. Biyya Hawaashii olitti an Arsii odoon jenne, Wallagga odoon jenne, Booran odoon jenne, haadha keessa jecha jedhu kana hin ajjeefamtaa, hin reebamta. Na dhageeffadhu. Oromoo warri Jimmaa na dhageetta, Wallaggaan na dhageetta, Booran na dhageetta. Jecha kana ka'ee itti fayyadamu ummata hoolaa Harargee, diqaaltota Harargee qofa. Hin jiru Hawaashii ol. Hidinnaa iwaa. Katamaa keessa deemi ilaali. Dhageeffadhu. Haadha keessa warra haadha ofii salaa guddatetu Arsii harreen madaala. Arsii barqeequu hin dandeettu. Yoo barbaachisaa ta'e Jaalmarroon aangoo haa qabatu, achi booda wallaalla. Diqaalaan Harargee daangaa Adda Bilisummaa Oromoo hin geettan gaafas illee daangaa san. Jaalattee jibbitee aangoon Arsii fi Wallaggaa harka, Shawaa harka. Sii galtee kuni galli qimsi. Arsii, Wallagga, Shawaa aangoon gartee ilaa gaditti ka kennamu. Isin eessa teettan zabanyaa taatan Oromoof. Maal isin beeknaa isin amanna nuti. Afaan keessanuu nuun adda. Maal isin beeknaa isin kenna aangoo? Qabsaadha. Carqii lafa Oromoo irra teettee carqii jirbii teenna dalaydee bar. Jirbii Oromootiin dalaydee Oromoo shawwaduu barbaadda, wasaka. Wasaka Oromoo warra sammuun kute deem, warri xiyyaara balaliise dhalataa eessati? Dhalataa warra Hawaashii oliiti, deem qoradhu. Jimaan ma Harargeen maal balaleesi? Jimaa qama'eetiin yaadan balalee Ameerikaa. Kanaadaaf Ameerikarra jimaa qama'ee balali'aa bula. Halkan hawaa kana hundaa abuuraa bula. Qorataa fi qorataaf qo'ataa gaafa jimaa qama'ee kami saayinsistiinis doktorris Harargeedha. Gaafa jimaa qama'e. Jeenis goonnis Harargeedha gaafa jimaa qama'e. Wal beeyna kana. Gaafa qamaatanii jettan kaameraan keessan hudduu fi harree ilma haadha salee malee Oromoo isin hin argu. Warra Oromummaa tan isin barsiise Waaqoo Guutuutu isin barsiise, deemaa qoradhaa. Hin afuufinaa. Arsii qeequu irraa gabbuyi, si kadhee jiraan. Si kadhee sirraa taa'uu didde taanan sitti jijjiiradha, dhageeffadhu. Wallaahi Harargee hin baatu na jalaa, dhageeffadhu. Ani dhalaa teessan, dhiira keessan warra makalaakaan akka fedhe godhu isin beeka. Warra makalaakaan akka fedhe isin godhu. Harree harree jettan. Kana seenaa uummata Oromootu naa raga. Seenaa uummata Oromoo fuulaman naa raga. Warra Hawaashii oliin naa raga malee waan harree ati jettu kana ati natti raguu hin dandeettu. Sumaaleen Oromummaa maal qabdaa natti rayida? Harree harree jetteeti. Harreen ka ati itti fe'attu, ka ati salteetiin quraana ittiin qari'aa turte. Dhageeffadhu. Dhageeffadha. Jaalattee jibbitee Harargeen sabboonummaa hin kijibdan. Sabboonummaan isin qabdan sabboonummaa Sumaalee, sabboonummaa toloo golooltummaa Yamanii gartee Arabdootati malee sabboonummaa Oromiyaa keessaa hin qabdan. Galli qibsaa kana. Anaa miti, kutaa Oromoota isin beeka. Hayyoota Oromootu isin beeka. Isin qeeqaa turre, Arsiin nun tuytu jettanii mire, waan fiddan fiduu miti, dhugaa jirtu walitti himna. Galli qibsi kana bishaan gubbatti gadhu. Hay jettaa barate afaan Oromoo original haasa'e. Afaan Arabaa keessa maytee maal si albaasa?